Keessi kun nagaa dhabeera bakka jaalala kanaan natti fakkaata. Jaalalli garuu akkatti nagaa nama dhasiisedhee yaadu guyyaa gaafa ishiin keessa na dubbistu gammachuu guddaa tokko natti dhaga'amee dhugaa. Simmaa kunoo argaa hin jira miti caal jedhee si qabe. Caal jedhee nan qabne ana. Namni biraan jedhee walitti dhufee. Walittan si bidaa maal sin jechaa tureefi. Na ibsate immoo jechuun Ashama harka fuunee nagaa jirtu akkam jirtu fayyaa keessanii ani nagaa koodha. Akkam fayyaa keessanii hordoftoota YouTube tiiki. Harrakaa dhimman gara kana dhufee fi dhimma tanaan dura joo wajjin haasaa turre sanii joonii dhimma kiyya sanii na xumureera natti fakkaata. Ani beeku garuu namni sunis keessan na dubbiseera waan tokko haasofneerra. Innaa joonii bilbileen jira gamana dhufaa jira. Inna ana baay'ee jaalalli ishirraa na qabe. Jaalalli yoo nama qabu akkana nama godha. Ani hin beeku jechaadha. Baay'ee keessi koo baay'ee naga gammadaa jira. Bichaa wanti ta'amaa jiru asumarraan joonirraa wanta hubannu ta'a. Wanta naan isin gaafachuu barbaadu maalidha? Jaalalli yoo nama qabe akkas nama godha jechuun ani hin beeku garuu guyyaa nuti wal agarre kana keessatti ani ishiirratti waan akkasii haa yaaduu maleedha. Hin beeku mana keessi waan biraa yaadaa ture. Akkamitti akka itti immoo hin beeku ani jaalala kanaaf haaraadha. Akkamitti akka taasaanis hin beeku. Tarii ijoo waan kana beekuu danda'a. Innis xiqqoo anarraa arraba qaba. Waan kana waan baay'eedhaan bakka buusee nana dubbachuu danda'a. Keechas beekuu danda'a waan ta'eef hin beeku. Ani nama hojiitii hojii wajjinan taaggala malee yeroo kanaatis qabaadhe hin beeku. Garuu yeroo jalqabaatiif akkatti jaalalli na qabe. Jaalalli kun nama gammachiisa natti fakkaata ani garuu yoo miidhaman qabaatini. Innaa waan kana immoo yoo Waaqayyo jedhe biluudha wajjin itti fufna ta'a. Beekamu garuu innaa waan kana immoo joonitti himee maal akka ta'e adda baafachuun qabaadha. Ani hin beekuun na dhiphisaa jira. Naga gammachiisaa jira. Keessi kun nagaa dhabeera bakka jaalala kanaan natti fakkaata. Jaalalli garuu akkatti nagaa nama dhasiisedhee yaadu halkan hirriban qabu taa'ee moo waa ishii yaada. Innaa waan baay'eetu jira. Akkamitti akkan ibsu hin beeku garuu tarii anaaf jalqaba ta'uu danda'a. Waan kana immoo isin waan addaa ta'uu danda'a. Innaa joonii dabaleen jira. Aga ammaa akkamitti akka inni ture hin beeku. Bootaa kanatti ka walitti wal qaxarre asitti akka wal arguunu kana itti hime naalaa ture. Innaa isin maal jettu mee waa'ee kanarratti koomentiidhaan nu naa barreessadha. Maal jedheetu akka inni itti haasa'uu qabu. Akkasumas koomentii jaalalaa faana na ergaasin jalatti na ergaadha. Mooraalii naa kennaadhaa meesin. Innaa ani waan kana sooshaal miidiyaa irratti beeka. Jaalalli kee akkanatti midhaan na dhowwee, bishaan na dhowwee, irriiba na dhowwee, nama na jibbisiisee, koomaa na hawwisiisee, keessi koo suma na jechisiisee. Warri jaan sun dhugaadhaayi. Ana koo dhugaa natti fakkaachaa jira.
Gaafa midhaan nyaadhu ishii yaadadha. Bishaan dhuguu ishii yaadadha. Ana immoo na obaasas na nyaachisas hin beeku garuu hinna agaarraa ka ishiidha wal agarree hin beeknu garuu guyyaa gaafa ishiin keessa na dubbistu gammachuu guddaa tokko natti dhaga'ame dhugaa. Bakka baay'uma tokkoon gammade. Inna sossodaachaan jira. Na sossodaachisee hin beeku ani waan an godhu hin beeku. Inna waaqumti oduu garaa naa laaffise. An ofii kootiin gaafanne Joonii nan gaafadhu kanan jedheeni. Joon immoo waan kana akka nan qaaneessine abdiin qaba. Akka waan kana xumure abdiin qaba. Ka wajjin dhageenyu ta'a. Joo gamana dhufeera. Joo kootas. Joo. Tam. Nagaadha. Jirra jirra. Hin baddeechumaan. Nagaadha miti. Akkam. Hojiinoo. Hojii maaltu hojjettee taate? Maal? Kanumatti. Maal taate tokko jira? Haaraan jiru. Maal argade? Fuulli kee haaraa natti maaliifi? Maan taane aduma boodee dooyitan ture kanaafan duratti nama yoo jiran haasaa ture. Masala sadhaa fadhaa akkas ta'e wala. Inna kan gooteete dhimma san? Kaameeraa maaliifi? Is rakkoon qabu. Barbaadaniitu. Beekatumaa fane barbaadeetumani. Hin barbaachise. Innaa dhimma sana akkam naa goote reeti? Isa dhiisi dura maaliif kaameraan akka jiru natti himne? Joo maal rakkoo qaba kaameraa? Mana asfalagaale ennaala. Yuutuubii akka bantees dhimma kana irratti gallakkisaa jirtu argeera garuu. Hordoftoonni kiyyas waan kana akka baranaan barbaada. Isaan jala waan dhoksuun barbaadu. Akka baranaan barbaas. Innaa. Maalitii dhimma naa? Dhimmaan si barbaadeef yeroo darbe sitti himee turre. Maal natti himte? Joo si galee akka nama siin galee tokko maa taata. Akkoo maal natti himte naaf ibsi kaa'an dhimma baay'een sirreessaa ol waan ta'eef. Ishee dhimma biluudha sana kam naa goote. Ani koo ergan ishee arge beektaa? Erga ishee argee otureera. Dhuguma dhugaa isuma jaalala riilii santu na qabee dhugaa. Ani jaalala kana na qabee hin beeku. Sammuu soo hojjeta meeshaan kun nagaa qabaayi. Kaameraa mana meeshaan kun sirriidha sammuu isaa. Qalbii ta'uu danda'a garuu anaaf dhugaadha jechuun. Akkam tooraba turte garuu Yesuus maal taate? Ergaan waa ishee yaadaa ture koo baay'ee tureera. Maaliif yaadda? Hin beekan. Ani koo siin mari'achuufani kanas si waame maaliif akkana taataati? Jaalala si qabee hin beeku? Nan beeku. Hin beeku. Kana ta'u kana taata kaa. Alam malaali. Kanani bilbila kennii fi walittan sibbidaa maal sin jechaa tureefi. Ana ውሸቴ ነው ወይቹን እኔ በቃ ስልኳን እንደመለስላት ብንጣላም ከኔ ጋር እንድንጣላ በማለት ነው እንጂ ዋንብራት ፊ ቢታ የለዲ ወሎሌ ሰነ ወሎሎ ጀዴ ተመለ ዋንብራት ፊ ሚቲ ጆ አሶኔ ቱሬ ኮኬሰኒ ኢሽኒስ ኮ ዋንተ ኮቶ ኮነትን ተርቲ ቮይስ ይደና አሶኔ ቱሬ ኮ ሺዮ ጂኔኒ ቮይስ ማለት ይርግጥ ማለት ይኝት akka waan waa rakkatee natti fakkaata. Rakkeena isaan immoo akkan ishee baasuu barbaade natti fakkaate. Akka waan qarshii barbaadeeti. Akkas jettee voisis ergite? Bareeda bakka. Nama maal yaaddeereetti maal ittiin? Ani maa rakkoon qabuun jedheen kaa. Maaliif rakkoon qabne jechuun birrii canuma itti kennu? Maal rakkoo qabaree nama kaaniifuun kennamaati. Rakkoon qabaa yaadaman jee kildimaafan jedha malee yaaduma. Akka anamma koo maalaan akka gurguraan gabbee koo siyaame ati immoo akkasumaan jetta.
Ani hiriyaa kooti jedheetaan si mari'achuudha. Ana baay'ee asuftanii baay'ee akkam. Haara baay'ee naasofne bakka voice qofa na ergite. Kana namoota beektaa tireen maalan akka jedhuun hin beeku koo bakka rakkoon qabuun wal agarree taasifna. Rakkoon qabuun. Wal agaruu barbaadde walii qacartarre. Guyyaa akkana hin jenne bakka siifan dawwala kan naan jette. Garuu waa'ee ishee hammam ergixanyaa na silessoo. Akkam? Sun hammam akkamitti daftee jaalachuu dandeessee jechuun waan kana ibsanaa godhutoo waan jiru hunda kan sirreessinu ta'a. Ati maal taate mooti? Jaalalli koo calma jedheetuma nama qabaa miti. Simmaa kunoo argaa hin jira miti caal jedhee si qabee. Caal jedhee nan qabne ana. Namni biraan jedhee walitti dhufee. Haa shaggaadha gaarii nu. Waaqumtu hoo maafuu godhe kana maaltu beeka aggaataamidha jechuu hin dandeenye amma kana. Karoora waaqa ta'uu danda'a. Garuu immoo hin beeku bakka gaafan ishii argirraa jalqabe. Biqiltuun ደስ የሚል ስሜት ተሰማኝ. አንተ እንዲህ ደግሞ እኮ በቀዋማሽ ያዱኝ ጀልቀቤ አንተ የጀዱራን ዲምት እኮ ከነማ በቃ ወጋ ኢራው የጅንትሬ ምናና ተቆጥ አነ ነቤታ ምት መዋና ጃላላ ፊር አንጀል ቀባስ አዋና ከና ከና እንዴ ስሪ ጆ ቀልዲ ረንጀር Dhugaa qalbii irra hin jiru. Gurra duraan adeemti ija duraan adeemti naan jetta anta mana ola. Dhuguma koo ta'e. Yeroo jaalalumtoonni heerumtu waan nama qarramtan durgaa akka. Akkuma qalbii. Maal wayyaa dhala kana oduu sammuu isaa rukutteetuma sirreessite. Maaf na. Ati koo maaf na nu banne. Maaf na nu banneeti. Jechuun hin machaatu. Hin machaan gan jechuun nama beektaa? Hindooma xiqqoo bakka naa xumurtee waan hundumaa naa xumurtee ishiinis irratti walii galtee voice na ergite seekoo ani naara wanuma akkasitti godhe halkan guutuu koo gammadaan bule wanuma akkasitti wayini shaggaadha gagaree wanuma akkasitti halkan naaf yantee wanna garana galabbatee garas galabbatee daakka kamtu dangabi gahe kana fiilmii irratti ilaalesan jechuudha reelii bakka isuma kachan galabbatamaa takkasan galabbatamaa Tagaranan galabbatamaa. Maanni garuu jaalalli akkana? Maalan beekaan anta naan dhiyaasa. Naqabe malee beekan. Annaa joo akkami garuu amalli ishii? Amala? Amalli shakkuma yaa ariifnu. Ta'e? Sun ammam wal beekutti. Bareedu beesta. Akkami haalli jireenya ishee. Namni amalli isaa jijjiiramuu danda'a garuu ani kan amma argetti gaa. Jechuun haalli jireenya ishee akkam? Maarree maalan sitti masilaa maatii wajjin jiraatti rumsa baratte nagar bakka. Amalli ishee maal jedhu garuu. Dhugaa? Akkas taanaan bareeda ka. Walitti galle ka. Bareeda yaa ta'u. Maadha waanyi si dabar. Mana dabalala. Aare namni aan dabalu. Innaa waan kana ka irra naafatti abdiin qaba. Haa ta'u bicha amma wannan sitti muu dhimma maalii rakkoo maal malee natti himte maal malee naan jette sanii. Kana sana jedhee haasawuun barbaadu garuu waan kana akka oolmaatti qabadhu ta'u kanaanis karaa ittiin ishee qabattu oolmaadhaan qabattu siif taa'ee yaada. Bawulataa bittaa siraati maariif na yaa'u seetlisi. Waan kanaan ka. Jedhee yaada amma akka yaada tokkotti waan tokko kanuma ilaallu ta'a. Abbis hojiin haa ta'u nama biraa waan jedhu tokko illee qabu. Ariif nu gala. Lazii waliif lakkin kanumaa fi achi na yaamsite. Innaa. Dhimmi kana caale maaltu jira? Maaltu hin jirre dhibame kan qaban guyyaa irraa. Maal hin dhiyaate? Santa qarcoo nagaa laala. Koo hojii koo dhiisee tan koo as taa'ee tos. Maal waraabbii meeqan miti kan ishee hojii aartii keessa akkamitti akkanni oli gadi faffii kun beekta miti. Innaa hojiin aartii kiyyaara si caale? Naa caale. Jaalala naamne makeetti nagalchaan. Joo yoomsi akkamti si galaati? Maaf naa gala naan galini jaalalli. Lana garuu gaafa si qabe si gala. Naan qabini si. Dhugaa naan qabini aayaa si nyaanni alfalligin.
የምሬ ነው የምልህ። አይ ያሴ ጆራ ጆርቱ ሲያ ቀብዶ የቹፍ ወርስትታ አመጡ ሙሬ ሊግበት ጌታን አኒ ጆሌ ገቴተን ጆሌ ወጂ ወራም ዳንኪ ወራ ባይራ በቃ ደወለፊ እንራ እስኪ ተረጋጋ ማልቱ በልበል እስኪ ሲጎር ተረጋጋ ምድሩ ቡል ኤለ ስንት ነው ደወልካት ሜሳም ጊዜ በቀደ ወልደ ጋጋና ማ ሰዓት ገናም ብል ብለማ ሂድ በእናትህ ወደዛ ሰዓት ገናም ብል ብል በቃ መዲስ እንደወልኝ በቃ ማማ እንደወለኝ ጋልጋለ ደወልኝ በቃ ገልገላ ናገች ይወለ ማልታ ኦና መደወለ እጭ ቻው እኔ ሄጃለሁ ቻው ደማኔ ዋንጀት ሄጀሪ ነው ደም ወደ ፖስቱ ባተነ ቶ ለገሩ ቻው ሄጃለሁ ራኮን ቀበ ባየና አርሲጆ ገሩ ያቶ ዲማ ካና ናቶ መረ ያዴታን አብዲ ጎደዳ እንዴ ገራ ከሰው ማንቀቡ ዋን ካና ይራወተ ዲ አብዲ ጎደዳ ዋንታ ኦካ ወጅማላላ